Akkam jirtu maatiiwwan Eella Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu barumsa hundee afaan Oromoo dubbisuuf yookiin immoo barreessuuf kan ta'an keessaa tokko sagaleedha. Sagalee keessa immoo sagaloota ja'atu jira. Isaan keessa kan dura sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraadha. Kanaaf namoonni qubee adda baastaniituma dubbistan illee sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa adda baasuu wal rakkachaa jirtanii sirriitti jalqaba kanarra adda baastaninaan salphaadha jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana sirriitti xiyyeeffannoon ilaalaa achi booddee sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa kan jedhaman sirriitti adda baastaninaan sadarkaa tokko ol deemtanii jechuudha. Kanaaf garaagarummaa sirriitti hubadhaa. Amma viidiyoo kanaanii jalqaba irratti sagalee akkamiin dubbisna? Sagalee dubbachistu. Maaliif qubeen dubbifamaa fi qubee dubbachistuun sagalee dubbachistuu irratti hundaa waan ta'eef sagalee qubee dubbachistuu irratti adda baasna. Achi booddee sagaleessinee achi booddee fakkeenyaan sirriitti ilaalla waan ta'eef amma dhumatti ilaala. Kana sadarkaadhaan isin agarsiisa jechuudha. Namoonni chaanaalii kana haaraa taatanii sabskraayibii gochuu irraanfatina viidiyoowwan garaagaraa isin qaqqabu jechuudha. Akkasumas namoonni karaa keessoon barachuu barbaadanii Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee sirriitti barachuu dandeessu. Karaa onlaayiniin bakkuma jirtanii teessanii barachuu dandeessu jechuudha. Bilbilli viidiyoo kana jiruun karaa immoo waatsaappii akkasumas teelegiraamiidhaan nu argachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma gara barumsa keenyaatti deemna. Namoonni amma laayikii viidiyoo kanaan goone laayikisa jettutti bu'aatii barumsa keenya jalqabna jechuudha. Hayyee gara barumsa keenya yeroo seennu akkuma ilaaltanii jalqaba irratti asii qubee dubbachistuu tarra'anii jiru. Qubeen dubbachistuu afaan Oromoo shananidha. Shanan. Kanaafi sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa adda baasa. Sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa yeroo jennu yeroo hundumaa maal irratti hundaa'a jechuudha? Qubee dubbachistuu irratti hundaa'a. Kanaaf qubee kun sagalee dheeraadha. Sagalee koo dheereesseen dubbisa yookiin immoo kun immoo sagalee gabaabaadha. Sagalee gabaabseen dubbisa jechuu fi jalqabaa maal adda baasuu qabdu? Qubee dubbachistuu kana sirriitti sagalee isaanii adda baasuu qabdu. Maaliif sagalee gabaabaa fi dheeraa qubee dubbachistuu irratti hundaa'a jechuudha. Kanaaf asii qubee A, E, I, O, U warri kun qubee dubbachistuu shanan afaan Oromoo adda baasuu qabdanidha. Itti aanee kan jiru maalidha? Asii qubeen guddaadha, qubeen xiqqaa. Asii tokkodha, asii lamadha. Asiis tokkodha, asii lamadha. Asiis tokko, asii lama. Tokko lama jedhanii deemu. Tokko ta'uun isaanii maali? Lamaan ta'uun isaanii maali yoo jenne afaan Oromoo keessatti qubeen dubbachistuu tokko taanaan sagaleen sun gabaabaadha. Afaan Oromoo keessatti qubeen dubbachistuu lama taanaan sagaleen sun dheeraadha jechuudha. Kanaaf sirriitti sagalee yeroo dubbisuu dhaggeeffadha. Kana amma A jalqaba sagalee gabaabaadha. A jedha. A gabaabsee dubbisaan jira. Itti aanee kan jiru immoo sirriitti ilaala. Asii E sagalee gabaabaadha. Tokko yeroo taatu E. Asii lama yeroo taatu immoo in dheerata. Okay. I bukkeen dhufe. Yoo I biraa dhufu immoo asii I guddaa tokkodha. Asii I lama asii tokkodha miti I lama ta'uu qabdi asitti. I hin jedha. I sagalee gabaabaa tokko taatee yeroo dhuftu I hin jedha. Garuu lama taatee kun asitti lama jirti miti. Asii lama taatee dhufnaan immoo I jenna jechuudha. I lama taanaan hin dheerata. I tokko taanaan I lama taanaan immoo I. Okay. Taanee kan jirtu qubeen dubbachistuu afuraffaan O'dha. O'nis sagalee gabaabaanis sagalee dheeraanis ni dubbifama jechuudha. Kanaaf O. Asii O. Asii immoo O dheeraadha inni kun O dheeraadha. Gabaabaa taanaan garuu O bakka hin dhumate O dheeraadha jechuudha.
Kanaadha kan adda baasuu qabdanii. Kanaaf sammuu keessa deddeebitanii shaakaltanii isinii dhufaa jechuudha. Itti aanee kan jiru u jedha asitti argitanii u. Kanaaf dheeraa tanaan immoo u dheeressa jechuudha. U kanaaf haala kanaan sirriitti qo'achuu qabdu. Ammas sirriitti na dhaggeeffadha takka duwwaa hin jedha. E I O U sagaleen gabaabaa fi dheeraan kanaan adda ba'a. Okay, amma immoo maaliin dubbisnaa? Iskii qubee dubbifamaa baa wajjin yeroo wal faana dhufanii sagalee akkamii qabaatu kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf warra dubbachistuu dubbifamaa fi dubbachistuu qubee dubbifamaa fi dubbachistuu wal bira yeroo dhufanii sagalee uumnee jechuudha. Sagalee uumame jechuun sagalee dubbisuu dandeenye jechuun jecha dubbisuu dandeenye jechuudha. Sagalee sirriitti jalqabaa barumsa kamiyyuu yeroo barattanii sagaleedha bakka. Inni guddaan sagalee sirriitti adda baasteenaan walitti fiduun salphaadha jechuudha. Kanaaf asiin sagalee gabaabaa warra tokko qabanii sagalee gabaabaa jenne, warra lama qaban immoo sagalee dheeraa jenne. Kanaaf waan taateef asii maal taati? B jedha. B jedha. Asii garuu baa sagalee dheeraadha miti? Baa ila sirriitti adda baasa. Baa. Okay. Asii immoo dubbachistuun eedha. Kanaaf waan taateef asii maal jenna? B. Asii garuu bee sagalee dheeraa waan ta'eef bee. Asii tokko iin tokkodha. Kanaaf sagalee gabaabaa B. Sagalee lamaasii iin lamadha. B. Asii inni dheerataa miti lamadha too B hin jedha. B. Asii garuu B. Akka dafee cita sagaleen koo asitti B. Asii garuu B. Inni dheerata. Asii bo. Asii bo. Hayyee asitti taanee sagalee gabaabaadha. Kanaaf bu hin jedha jechuudha. Bu. Asii garuu bu. Gabaabaa bu. Dheeraa immoo bu. Haala kanaan adda baasteenaan amma ni ulfaatu. Amma deddeebitanii jettanii ni ulfaatu salphaadha. Kana adda baasteenaan qubeen kamiyyuu caasaa dhufuu, daasaa dhufuu, faan isaa dhufuu, gaanis haan isaa dhufuu. Kanaaf dubbachistuun kun kan akka sagalee jijjiirtu, sagalee akka dheeratu, akka gabaabbatu, kan sagalee jijjiiraa dubbistu dubbachistu sanaadha. Kanaaf kanaan shaakalta'inaan isa kana walitti fiduu dandeessu jechuudha. Amma immoo fakkeenyaan ilaalla akkuma kanaan fakkeenyaan ilaallaa jechuudha. Baa kanaan fakkeenya ilaalla. Fakkeenyaaf asii baa tokko dubbachistuun tokkodha miti? Kanaaf sagalee gabaabaadhaan B jennee miti sila? B. Kanaaf B. Ra hin jedha. Kanaas akkuma kana gabaabaa waan ta'eef bara hin jedhe. Asitti garuu lamadha dubbachistuun. Kanaaf baa waan ta'eef baala argitanii? Bara baa garaagarummaa qaba. Bara baala. Okay. As immoo eedha. Kanaaf beegii jedha. Asii garuu
dheeressa. Bee dheeressaan jira. Guu beeguu beeguu jechaan jira jechuudha. Asii immoo bifa bifa argitanii akka baay'een dheerata. Dheeressee dubbisaan jira. Bifa asii garuu biifuu bii dheerata. Biifuu bifa biifuu asii oodha. Kanaaf bona gabaabaadha. Bona asii garuu boonaa garaagarummaa qaba. Asii hoo kanaaf asii bulee jedha. Asii garuu buutuu argitanii dheerata. Buutuu buutuu. Kanaaf sagalee gabaabaa fi dheeraa haala kanaan dubbisaa deemtu. Amma immoo jechoota garaagaraa akkamitti dubbisna kan jedhu fakkeenyadhaan isin agarsiisaa jechuudha. Kanaaf amma jalqabaa kan ilaallu kan qubee maal ilaalla? Aaw dheeraa fi aan gabaabbatee yeroo dhuftu. Kanaaf asii maaltu jira? Bara jedha. Asii garuu dubbachistuun lamadha. Baala. Ammas asiis baha. Asii garuu nan dheerata. Baasaa. Kanaaf garaagarummaa qaba. Asii gabaabaadha. Fala. Asii hoo faalaa jedha. Asii asii immoo asii immoo caba. Asii garuu caalaa. Kanaaf caa garaagarummaa isaanii. Caba, caala. Okay, taanee kan jiru gala. Asii lama ni dheerata. Gaala. Okay. Asii immoo gara. Asii garuu gaara. Kanaaf gara fi gaaraa garaagarummaa qaba jechuudha hiikni isaas. Asii immoo kana. Asii hin dheerata. Kaaba. Dheeraa. Gabaabaan dheeraan kana kaaba. Asii ammas nan jedha. Asii immoo kaan jedha jechuudha. Kanaaf karaa. Asii karaa. Asii immoo kaasuu. Karaa. Kaasuu. Kanaaf garaagarummaa sirriitti hubadhaa deemaa. Inni itti aanee jiru lafa. Lan gabaabaadha. Asii garuu hin dheerata. Laafaa. Asii lama gabaabaadha. Asii garuu laachuu dheeraadha.
Okay. Taane ma. Ma gabaabaadha. La. Mala. Mala jedha. Asii maala. Maala dheeraadha. Mala. Maala. Ma. Maa. As immoo naadha. Naa. Ma. Nama. Nama. Asii naa. Noo. Naa dheeraadha. Nama gabaabaa. Naannoo dheeraa. Na. Naa. Ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru qubee eedha. E fi i ilaalla. Asii e gabaabaadha. Een tokko jalqabarra jirti e. Eedha. E. Eeda jennaa jechuudha. Itti aanee garuu eegee. Eegee in dheerata. In dheeratti argitanii lama waan taateef eegee. Kanaaf eeda eegee garaagarummaa qaba. Itti aanee immoo i. Ibila. I jedha gabaabaadha. Ibila. Ibila jedha. Asii garuu lamadha in dheerata. Eebbaa. Eebbaa jedha jechuudha. Itti aanee immoo fe. Fe asii qubee dachaa daa fi haadhaa. Kanaaf feedha. Fedha. Fe gabaabaadha. Fedha. Fedha. Asii ceedha. Ceekuu. Ceekuu. Argitanii cee in dheerata. Ceekuu. Cee. Asii immoo ge. Gere. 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 Asii garuu deebii. Deebii. Deen dheerataa jechuudha. Deebii. Okay. Itti aanee asii hee. Heeduu. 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 He gabaabaadha. Heera. Hee in dheerata. Heera. Hee. Hee. Asii je. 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 Jecha. Je gabaabaadha. Je. Asii garuu jeeqaa. Jeeqaa in dheerata. Jecha. Jeeqaa. Je. Jee. Garaagarummaa qaba. Asii i'dha. I. Asii bi. Fa. Bifa. Gabaabaadha. Bifa. Bifa. Gabaabaadha. Asii biifaa. Biifaa. Bifa. Biifaa. Sirriitti adda baasaa. Bifa. Isheen kun gabaabaadha. Biifaa dheeraadha jechuudha. Inni bira bira. Bira. Bi. Bira gabaabaadha. Bira. Asii garuu biiraa. Biiraa dheeraadha. Biiraa ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru diidha. Dii. De. Dide. Di gabaabaadha. Dide. Asii garuu diiguu dheeraadha. Diiguu. Dide. Diiguu. Di. Dii. Garaagarummaa qaba. Achi hi. Hi. Ma. Hima. Hima. Gabaabaadha. Asii immoo hiikaa. Hii in dheerata lamadha waan ta'eef. Dubbachistuun in lamadha. Hiikaa. Hiikaa. Kanaaf hima. Hiika. Hi. Hi. Hii. Garaagarummaa qaba. Taanee ki. Asii ki. Kiyya. Kiyya jedha. Asii kiikaa. Kiikaa dheeraadha. Kiyya. Kiika. Ki. Kii. Garaagarummaa qaba. Asii siree. Siree. Si. Si. Ree. Siree jedha. Gabaabseen dubbisa. Asii garuu siidaa. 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 Siree. Siidaa. Sii yeroo jedhu dheerinaa qabaa jechuudha. Kanaaf garaagarummaa isaanii sirriitti adda baasuu qabdu jechuudha. Itti aanee immoo dubbachistuu oo akkamitti dheeraa ta'anii ilaallaa jechuudha. Kanaaf asii bo jennee miti takkaa waan ta'eef gabaabaadha. Bo. Asii na. Bona. Bona. Bona jedha. Asii immoo boo ni dheerata. Boonaa. Boonaa. Bona. Boonaa. Bo. Boo.
garaagarummaa qaba. Asii immoo goodha. Go asii ga goga goga goga. Asii garuu gogaa goga go goo garaagarummaa qaba jechuudha. Asii horii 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 jedha horii ho gabaabaa. Asii immoo dheeraadha. Hoolaa hoolaa ho hoo garaagarummaa qaba. Asii kosii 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 ko gabaabaadha kosii. Asii garuu kootii kootii koon dheeraadha jechuudha. Koosii koosii koo. Asii garuu kootii koo dheerataa jechuudha. Taaneen jiru asii soba soba gabaabaa soba gabaabaadha. Asii garuu sooraa soon dheeraadha jechuudha. Asitti soba sooraa. Asii immoo toodha. Tolaa gabaabaadha. Tooraa tanii tola tooraa too garaagarummaa qaba. Asii dubbachistuu uun immoo asii maal ta'a? Buna gabaabaadha. Buna. Asii garuu buusaa buu dheerata. Buna buusaa buu garaagarummaa qaba. Itti aanee kan jiru dura hin gabaabbata. Dura. Asii garuu duula duu hin dheerata. Duula. Kanaaf dura duula garaagarummaa qaba jechuudha. Duu itti aanee kan jiru maali? Kudha. Kuma jenna. Asii garuu kuusaa hin dheerata. Kuusaa. Kanaaf kuma kuusaa. Kanaaf kuu garaagarummaa qaba jechuudha. Asii muka muuzii argitanii muka muuzii. Kanaaf gabaabaadha. Muuzii dheeraadha jechuudha. Garaagarummaa qaba. Asittis asii quba hin jedha. Quba. Hayyee asii immoo quufuu garaagarummaa isaa isirratti hin dheeressee jechuudha. Kanaaf quba quufuu. Kanaaf quu garaagarummaa kanaan adda baasuu dandeessu. Itti aanee kan jiru maali? Suudha. Suphee jedha. Asii garuu suuta hin dheerata. Suuta. Kanaaf suphee suuta haala kanaan garaagarummaa isaanii deddeebitanii ilaaluudhaan baruu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf barumsa akkas yeroo ilaaltanii sirriitti qalbii godhachuu irraanfatina. Sirriitti ilaalaa. Deddeebi'aa shaakalaa. Kanaaf haala kanaan sagalee dheeraa fi gabaabaan adda baasuu danda'ama jechuudha. Kanaaf qubeen dubbachistuu ga'ee ishee xiqqaa miti. Afaan Oromoo keessatti ishee sirriitti adda baastaniinaan qubee dubbachistuu sagalee ishee sirriitti adda baastaniinaan afaan Oromoo dubbisuun salphaadha. Yeroo barreessuu barbaadan illee afaan keessan irratti sirriitti barsiistaniinaan achuma irratti isinii dhufaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan shaakaluun danda'ama. Namoonni barumsa afaan Amaaraffaa, afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee
barachuu barbaadanii ijoollee keessanis barsiisuu barbaadanii sirriitti bakka jirtanii teessanii onlaayiniin barachuu dandeessu jechuudha. Nu argachuuf immoo bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp, Telegram nu argachuu dandeessu. Galmooftanii barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf barumsi keenya irraa kanaaf akkaataa ture barumsa biraan amma walitti deebinuun nagaan tura.